Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa bagaa ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jala bultii isaatiidhaanii singa'ee siniin jechuun jaaladha. Haa ta'uyyuu malee egaa'ee mandara Roottaa fi mandara Ermeellaa fa'idii wanta ta'aa ture argitaniitu jirtu jechuudha. Egaa Roottaan yeroo darbeessi hospitaala deemuu hin dandeenya akkuma Abiraamidhaan jette ammallee deefillee akka si amannu yookiin immoo akkanillee obboleessa kiyyatti dubbachuu danda'uudhaa fi gara mana akimii adeemnu jedhaniitu jira jechuudha. Akka innaa kan Abiraamitti dubbachuullee yoo baattellee tolee rakkoon hin jiru jette jechuudha. Sana dura garuu budiyyeen yeroo darbees jechuudha dubbachaa akka turte soba ta'uusaa immoo karaa Meerii fi karaa Daanii dhugaa ta'uusaa dhaqanii ariifatanii Ermeellaatti himanii kun immoo xoofoo isaan qopheessan jettee dubbachaa akka turte jechuudha. Kaleessas immoo egaa obboleessa ishii deefiidhaan qabatteetu dhufteetu jirti. Haa ta'uu maleeyyuu jechuudha waan ishii faana ta'aa turterraatiidhaan kan ka'e busiyyeen jechuudha simmeetawii ta'aadha kan ishiin jirtu jechuudha. Kana keessaa osoo baatee miidiyaa irratti dhiistee obboleessa ishii wanta gorfachuun ishiidha malu keessaan gorfattee jedheenanii amananii jechuudha. Ani busiyyee dhugaa dubbachuuf baay'een ishii jaaladha. Maaliif jennaan dhaadachaa fi turteetti dubartii gaariidha, dubartii cimtuudha jettee keessattuu immoo erga miidiyoon sun waraabamee haala garaagaraatiidhaanii wantoota garaagaraa jijjiirte malee sinin jechuun jaaladha. Har'amaa dubbachuun barbaadu jechuudha. Kana booddee arraba kiyyayyuu hin da'umluu gamachuun qaba jechuudha. Innaa akka isaan fida itti irraa dubbanna malee inni jedhee inni kana booddee inni mina gabbaan innaa dammoo jechuudha. Ermeellaanis na aarsaa jirti akkamitti hojjettaniitu ta'e wanta taasifamee argiteetti akkamitti akka uumame jechuudha. Utuma yoo uumameyyuu jechuudha. Egaa kanaaf iyyuu immoo nama jaalatan tokko yookiin immoo dhiira jaalatan tokko dhiira itti amanan tokko hanga du'aatti yoo ta'e wajjiniin deemama jedheen amana an akka kiyyatti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf wanti xiqqoon ishee uumamteedhaa fi nama sanarraa sin fedhu jedhu taanaan jiruun jiraatan gabaabduu taati jechuudha. Dhaabbachuun dirqama. Qilleensi bubbisuu danda'a. Haalonni bubbisuu danda'u. Gaafatti dhaabbatte gaafatti raafamne kan wanti sibira darbuu qabu jechuudha. Ati raafamta taanaan guyyaa guyyaadhaan siraasa jechuudha wantoonni. Sanarraatiin egaa kan ka'e jechuudha. Roottaan hin dhufte haasawaa akkuma turan deefii fi budiyyeen jechuudha. Gaafa ishiin dhuftu maal karoorfatte maal kaayeffatteetu garaattan baadhe jettee dhufte jennaanii umaayyuu jettee yeroo kanatti jireenya mucaarraa bu'ee nagaatti akkan jiraatuufidha hin barbaanne innaa boqonnaa isaa jennaan ani jireenya isaatii fi ulfaa'u koo maaltu walitti fideette maaliif dhaqqee bira jennaan abbaa daa'imaa ta'uusaa isatti himu malee ani isaan hin barbaadu jette. Yeroo darbees isaan hin barbaadu jette. Eshi diraamaa maalidhaan jedhaman jechuun isaan hin barbaadu garuu akka abbaa mucaa ta'e qofa isatti himuu barbaade jette. Ermeellaa biratti illee akkasuma jette yeroo darbee jechuudha. Kun si baasaa Roottaa jechuun isaaf inni ala jiraatee ati asitti asiin ulfooftee fi deddeessee fi jireenya kee irratti miidhaan fiduuree nama sana madda hin barbaanne jechuudha. Kun gaaffii koodha jechuudha. Inni gaaffii kiyyadha. Ishiin garuu baay'ee simmeetawii taateetti dubbachaadha kan turte. Wanta ati jechaa jirtu kun daa'imadha. Dhala jechuun immoo waaqadha kan namaa kennu jettee ishiin Roottaan osoo inni humna qabaatee hojii hojjechuu baatteera ta'e wanti kun ta'uu hin danda'u. Anuma gochuu hin danda'u jettee akka kiyyatti kun salphina. Dhugaa dubbachuun kun salphina yeelloodha bakka qaana'uudha jechuudha. Yeroo akkattiidhaan dubbatanii nama amanan tokko nama abbaa daa'ima kootiin ta'a daa'ima koo hin kunuunsaa boruu na faana ta'a jedhanii fi ulfaanii iddoo kennuuf malee
nama ala jedhu nama dhufee na biraa akka barbaade ta'ee dubiraas akka barbaade ta'uu fi gatiin baasu gatii jechuudha. Ruutaanii umuriin ishii darbee dhala barbaade bakka qabeenya qaba waan ta'eef dhala kootiin dhala abbaan qabne illee yoo ta'e nan guddisan nama jettu miti. Kinoo daa'imummaa ishiitiidhaan badhaasa addaa ishii badhaaseetu jira lolli jechuudha. Bichaan beenu Abrahaam irraas ta'uu danda'a. Gabaabduun isa achi ture waan ta'eef torbaan tokkoof isarraas ta'uu danda'a. Inni immoo iskii geesses yeroo darbee insobdi malee ni ulfoomne Ruutaan jechaa ture kaleessa jechuudha. Simmeetaawwi ta'ee haalli kanatti mana biinitti jechuudha. Ani lachan sanarraa kan inni hin dubbanne bakkee ta'een ture jechuudha. Kana siniin jedha gaa'ii sana booddee bakka dubbachuu hin dandeenye waan ta'eef baay'ee bakka wal tutuuffataniiru. Keessa wal beenna jetteen buziyyeedhaan Ruutaanii sana booda waan tokko akkasidha anaaf deebiin kun isa kanadha kan deebi'u isa kanadha jechuu jalqabde jechuudha. Buziyyeenis haala sanaan haasofsiistee dhugaa ta'ee fi karaa ta'e sitti himtu tasgabbaa'ii gaafa dhugaa tasgabbaa'ii ragaa jedhi wanta ta'eera wanta ta'eef wanti wal mimmiidhaan ta'eera waan ta'eef obsuma godhadhu siin jechuu barbaada. Deebi'ee gaa biratti hafe jechuudha. Amma deebi'ee jechuudha yoo gadiin darbatame waan tokko gaaf tokko dubbatee haaree dhugaa dubbachuuf inni isa arrabsamuuf akka jiru natti mul'ata jechuudha. Hanga yoonaa isatti dhaabbatee jira waan ta'eef. Buziyyee mannaati ganni jechuudha mucaa afaan Amaariffaa dubbiftu biran ture jechuudha. Ana kaleessa dubbattee turtenna. Garaatti baatteedhanii mucaan lammataa dhufe jedhanii maal ta'eennaadhanii namni mucuqii sare hin sobdu. Wantumti garaa jiru iyyuu hin jiru jedhanii babarreessu jechuudha. Mucitti dudubbisiisaan ture jechuudha. Haala kanadhaanii toodhistee akka kiyyatti jedhashiidhaanis asin immoo boloonni Ermeellaa dubbiin sobadha. Ermeellaan maaliif akka ishiin akkana taatu nu ibnu hin galle. Galgalamuu na bira turte jettee jechuudha. Inni maqaan ishii Maartiin jechuudha. Obboleessi ishiis illee jechuudha akka ishiin dhaabbattu akka ishiin yeroo hundumayyuu akkas hin taane ishiis gorseetu jira. Maaliif akka ishiin akkas taatu garuu anaaf hin galle. Garuu immoo araarsuu qabna. Kanii inni jedhee jechuudha. Wanti kaleessan ture har'a ganama kana ka'ee garaattan baadhanii jedhamu kun an beekan. Sababni isaa gaafin jaalalaa deebi'uu fi gara biyya koon galaa jette. Achi booddee daa'imni galuu hin qabu jedhamee haala sanadhaan haftee gaafa haftee immoo jettus immoo isa faana akka walitti deebi'u barbaaddu dubbattee isaan nan barbaada sitti araaramuun barbaada jireenya keenya waliin jiraachuu barbaada jennaan kun hundinuu hin ta'u darbeera anifate wajjin jiraachuu hin dandeenyu Abrahaam jedheeni as garagaltee ani ulfaadha jettee jechuudha. Ani ulfaadha jettee haala kanadhaan jira. Yoo ulfooftee abba malee guddisuun hin danda'ama. Marakkoon hin jiru natti ulfaatu jettee taanaan ishiidha. Garuu Ermeellaan akkana ta'uu hin qabdu. Jireenyi makee boruuf jechuudha. Abrahaam amma wanta numtu silchittee dheera bakka lafa biraa deemuun barbaadu iddoo biraa deemuun barbaadu si faana jiraachuudha kan barbaadu jechuudha. Dhaabbadhu hubannoo qabaadhu. Yoo ta'eyyuu yoo dhumayyuu ishiin garaatti baatteeyyuu garaa qabdiyyuu yoo ta'e inni fedhu taanaan alattan guddifadha mucaa. Qalxaffi jedhaatii iddootti laadhaa botaatti laadhaatii cufaa bakka rakkoon qabu haala sanadhaan uumameera waan ta'eef ani ishii mana garuu jiraachuu hin danda'u mucaa kiyya guddisuu nan danda'a. Baqqallee itti amaniitii fudhadhu Ermeellaanis. Maaliif jennaan kaleessa osoo wanti hundumtiyyuu xumuramin samanaan otoo hin tarsa'iin dhufte wanta ta'eef waan dhufee sana hundumas amaniitii ammaa booddee garuu akka inni of eegu. Sinokkoo ani waan baay'ee akkasin hin jaallatu namani. Osoo iyyitanuu waggaa tokko muluu fixxanii osoo maraattanu garuu har'ayyuu jirtu. Kanaaf ofitti deebi'aa. Araaramuun keessan gaariidha. Ganaasayyuu DN ennaan dhufee marmaraan ennaan dhufees immoo lola kaasuu dandeessu isini wanta ta'u walumaan kan ilaallu ta'a. Bichaa jechuudha akkatti miti jaalalli. Jaalalli akkatti miti. Bara qabaatanis bara dhabanis. Bara rakkoon uumames bara rakkoon hin uumamnes
wal danda'umsi dirqamadha jechuudha. Mu'amuu hin qabdu. Kaleessayyuu sii dubbataa ture ko Abrahaam. Geemii eenyummaa asitti fakkaata yaa Abrahaam jennaan ayimuu mannoo eenyu maqaansa Amiruun Ermeellaa waan mu'attu natti fakkaata jedhe. Kana cala tuffatamuun jira joo. Kana cala ishii tuffatamuun jiraare. Ilaala ani garuu eessa akkaan ta'ullee hin beeku garuu Ermeellaa waan mu'attu natti fakkaata jedhee jechuudha. Kana jechuun kaadamteetti jechuudha isheen sun. Sinii galtee dheeyyaadha siniin jechuun jaaladha. Nuti illee egaa akka carraa ta'e guyyaa kaleessaa lafa hospitaalaa hoollee ani achiin deemen tureyyuu ammaaf mul'achaa hin jirumtuyyuu soba fakkaata jedhee doktorri har'a galgala gaa dhugaa akka ta'e baruu dandeenya. Deefis immoo fuutee achi sixxee yookiin andeef isuma barbaachuu irraatiin kan ka'een waan baay'ee taasisee kana jedhee malee in ulfoofne yoo jetteeni shiffinni godhanii irra dibanii yoo dhiisanii ganammoo akkana ba'anii immoo kan biraa achi deemiti jechuudha ruutii dhugaan siin jedham carqii gabaabaa kee uffadhuuti jechuudha chaappistikii kana dibadhuuti jechuudha daasitaa kee wajjin sharra godhi jedhiti inaafasiisa hin galoo biraa yoo galees siin ta'u dhugaan siin jedhe walaan maxxanii raftan sinamanuu obboleonni sun otoo jiran sinamanus sifaanii siin cisu simmeetis siif hin kennu jaalala isa kan walii kennitu wal tuffattanii amma xurii qeensa keessan keessaa baastanii tokko wal lakkaa'uu diddanii wal lakkaa'uu diddanii gaafa abbaa manaan dubbate haati manaan callee yoo jettedha jireenya yoo gaafa inni jedhu waa malee beesinifatu olaantummaa itti dhagaamee osoo hin taane bakka akkuma itti haadha manaa gaarii taatu fi dhayyuute jechuudha. Wal gisee wal qixxummaa dhayattanii Enna sakanamee hordoftoota kiyyaa subscribe like naa godhaa sinin jaaladha baay'ee sinin jechuu jaaladha ishee